Boonii eenyutu ajjeese namoonni baay'een booniin ufiin uf ajjeefte akkasumallee komantii namni barreesseefiin uf ajjeeftee namatu arrabsee namantu komantiin tiktaaka irratti arrabsee sababa saniif lubbuu ofii balleessite akkasumallee namoonni hedduun immoo jaarsa isii yookaan abbaa manaa isiitiin wal dhabdee abbaa manaa isiitiin wal afaan deebinaan du'a filattee namoonni jedhan hedduutu jira baga duute namoonni jedhullee baay'eetu jira akkam jirtu daawwattootaaf kabajamtoota Oroomaan baga deebiin gara chaanala keenyaa dhuftan mee har'a waan tokko waa'ee du'a booniitiin wal qabatee jechuudha mucayyoo qaxalee guyyaa kaleessa lubbuu isii dhiifama guyyaa har'a lubbuu isii dhabde irratti waan tokko kan waliin dubbannutu jira jechuudha nulleen akka nama ilma Oromoo tokkotti jechuudha dirqama nurra jiru qabna jechuudha waan natti fakkaatee fi akkasumallee oduu hanga tokko waan qaburraa gurraan isin buusa jechuudha hanga dhumatti nafaana tura daawwattoota keenya egaa akkuma beekamu guyyaa har'aa ganama kana jechuudha mucayyoon booniin tun jechuudha feesbuuka gama fuula feesbuukaati viidiyoo gabaabduu wayii nu gadhiistee turte jechuudha viidiyoo san irratti viidiyoo abdii kutannaa yookaan akka miidhaa ofirraan ga'uu deemtu jechuudha nu beeksistee turte jechuudha jiruun addunyaa kun naaga'ee jira amma booda kan na barbaachisu qabeenya guddaa dalagadhee iddoo guddaa ga'u osoo hin taane iddoo filatamaa birrii guddaa argachuu osoo hin taane kan na ga'u bakka dhugaa yookaan du'a qofa jettee viidiyoo wayii waraabdee turte jechuudha boochee akkasumallee haada wayii dudduuba ofitti baagiraawundii ofitti fannifattee jechuudha haada diimaa wayii mul'istee turte jechuudha achirraa osoo hin turin immoo namoonni baay'een hiriyyaan isii wayii gama tiktaakatiin dhuftee jechuudha yeroo isiin dubbattu ni dhageenya jechuudha mee afaan wanni kun sobaa dhugaa miti jenneetuma turaa dhiisnee turre jechuudha jechuun hanga adda ba'u jenne hin afarsinu jennee dhiisni jechuudha kanuma wal qabatee gaa osoma deddeemtu dubbiin deemsuma keessa dhugaa ta'e jechuudha dhugaa ta'e duunisii dhugaa ta'e asirratti wanni tokko wanni hubatuu qabnu namoonni booniin komantii namni arrabsee komantii jettee lubbuu fi kas taatee waan hedduu haasaa jira jechuudha namni kun guutummaan guututu soba akkasumallee nama du'a isii san dhossuu barbaaduudha malee namni komantiin baay'ee waan takka hubadhaa miidiyaan dawaa miidiyaa namni yoo miidiyaa irra arrabse hamma fedhe yoo arrabsee miidhame miidiyaa san gubdee baddi malee oo tiktaaka kan arrabsanii tiktaakuma san gubdee baddi yookaan feesbuukuma san gubdee miidiyaa san isaanii dhiiftee baddi malee mucayyoon kun nama bultii qabu nama jireenya qabu jireenyallee nama jireenya bareedaa jiraataa jiru lubbuu ofitti hin taphattu jechuu barbaadeeti arrabaaf isin gowwaadhaa maal taatan arrabaaf jedhee namni lubbuu ofiitti hin taphatu beekaa mucayyoon tun hangan argetti dubartoota keessallee dubartoota cimtuu jeetti namana maaliif akkuma beekamu yeroo dheeraaf mucayyoon tun nama daandii irra ture rabbiin immoo waaqni gaafa isii ol kaasuu fedhu abbaa manaa gaarii isiif kennee bultii gaarii jireenya gaarii waliin jaarratanii jireenya ofii oofataa jiranii namoonni baay'een immoo wanta isiin kalee keessa darbite san hundaan kaastanii arrabsaa turtan meegaa namoonni kalee tiktaaka jalatti feesbuuka jalatti wantoota adda addaa fuula sooshaal miidiyaa isiin fayyadamtu kamuu jalatti deemtanii suuraa isiitii fi haala hojii isii kan fakkeenyaaf duraan gaafa isiin daandii irra turte wal qabsiistanii arrabsaa turtan dullatti maalii mucaa xiqqaa argattee mucaan kun maal ta'e bakka namoonni mucaa jaalatee dhabeelleen jechuudha hedduun nama arrabsaa turuudhaan har'a sheenaa maal himattu jechuudha mee sheenaa wanni himamu ni jira jechuudha hin jiru isiin duutee hin deebitu jechuudha. Baga isiniif milkaa'ime isinii jechuu barbaada waaqni immoo gatii keessan isiniif kafala hundaafuu booniin amannus amanuu baannus kun egaa yaada kiyyaanii eerullee dhaga'ee osoo hin taane daawwattoota keenya yaada kiyyaan akka yaadutti mucayyoon kun nama wal dhaba isillee waan dhageenye rakkoma wayiitu gama abbaa manaa isiitiin haa ta'u gama maatii isiitiin haa ta'u sigalee rakkuma guddoo wayiitu irra ga'ee lubbuu fi balleessite malee waan namni haasa'u kanaa miti jechuu barbaadetti walumaa galatti osoo silaa waan akkana komantiin namni arraba namaatiif lubbuu fi balleessuu taatu ta'e jechuudha har'aa miti jechuudha booniin kan darbitu jechuudha dhugaa dubbatuuf arraba badaa yeroo hedduu arrabsaa turan yeroo hedduu waan namaan hin jedhamne hedduu jedhaanii turan silaa yeroo dheeraa dura jechuudha kan isiin waan kana ofirratti raawwattu.
hundaafuu jechuudha waaqni isii fi isillee biyyeen itti salphattuu maatii isiitii fi haalottan isii akkasumallee namoota isii dinqisiifatan hundumaayyuu rabbi jajjabinna isiniif haa kennu jechuu barbaannaa. Nulleen gama keenyan gadda nutti dhagahamee asumaan ibsachuu barbaanna jechuudha. Daawwattoota keenya asirratti dhaamsi tokko wanti nan isinitti dhaamuu fedhu jechuudha. Yeroo nama waa jettan, yeroo nama arrabsitan, yeroo komantiillee yaada namaaf kennitan mee nama laalladhaa. Namni kun boru eessatti wal arginaa, bakki itti wal argitanii dhiifamas gaafattanii hin jiru jechuudha. Bolola laayikiitii fi foolootiif jettanii jechuudha. Nama yoo arrabsitan ilaallataa, waan jettanillee ilaallataa. Nama waa jedhaa. Dhugaa rabbii waan isin mudataan beektan, waan nama san mudatallee hin beektan jechuudha. Namni takka kunnaan kute jechuudha wal argaan hin jiru jechuudha. Waaqni immoo dilii arraba keetii san addunyaa kanarratti siif kaffala kanaa kiraadisi. Kanaafuu dabalataa wanti nan jedhu barbaadu silaa magaalaan Finfinnee tuni abaarsa wayii qabdiin isaan dhugaa rabbii hoggan akkana ilaala. Maaliif hayyuun Oromoo keessatti hin barakatu si galee goonni Oromoo keessatti hin barakatu. Bakka shamarri Oromoolleen xiqqoo ija banattee jabduudha. Bakka shamarri tun dhugumatti bakka jabduudha. Nama bakka beektuudha yookaan nama danda'u waan hundaa'u jettee bakka akka Oromootti maqaa Oromoolleetiif jechuun hanga tokko jettee yeroo ati waan san bakka accept goote ija namaa duratti illee as babaysaa heddummeessitee mul'ina gaarii nama fakkeenya ta'u argisiisuu eegalte nyaadhamte qofa dhageessa jechuudha. Dhugaa rabbii namoota aartii keessa dalaganaa ta'u shamaraa ta'u dhiiraa ta'u saalan filatiin si galee qabeenyaan sabaa qabeenyaa ta'u aartistii gama aartiitiin yookaan garuma hundaan umee ilaala jechuudha. Hoggaa mul'anni inni mul'ate kuchiisan jechuudha. Kuni dhugaa namuma itti muratee jirutu magaalaa Finfinnee kana keessa jira ta'e ani naaf hin galle kannoo addunyaallee akkasitti dhabne kunilleen akkasitti dhufe jechuudha. Egaan daawwattoota keenya mee waan duutii kun maalirraa akka ka'e jala buunee hordofnee waan ta'u hundumaa silaa miidiyaarra jira waliin dhageenya ammasittuu nagaa ta'a.